fayyaafis tahee qaama keenya qulqulleessuu fi daa'ima qulqulluu bara baranaa bahe isa qixxaa walitti dhooyne haala kanaan nadhii ajaa'iba. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Namootiin daa'ima hedduu ajajattan hundi keessanuu ashama harka fuunee amantiif kutaan osoo waliin qoodini gammoojjii Oromiyaa keessa naanna'uudhaan hordoftoota fi kabajamtoota kiyya mudannoo daa'ima kanarratti hedduudha. Tokko tokkoodhaan haga isinii ibsu gatii daa'imaa kiiloon meeqaa akkamii gurguramaa eessaa dhufaa maal fa'atu kan jedhuu fi hanga xumuraa na ilaala. Kunoo erga hiinee jenne viidiyoon kun viidiyoo guyyaa torbaanii oliiti. Guyyaallee daqiiqallee dheeraadha. Daa'imni jalqabaaf erga binnee galleeni akkana jira. Maasha Allah. Namoonni daa'ima kana argitan hundi keessan maasha Allah jechuun obboleeyyan keenya Rabbiin nagaan haa nyaachisu du'aayii kadhadhaafi. Sababiin daa'ima kana akkana godhuufi daa'imni kun qixxaa akkuma gagaa murameen gurgurama. Baalditti naqamee achumatti tilmaamamee kiilolleen mazzanamee barbaaddu bakka kiiloo geessanii magaazina siigu safaranii jechuu akkuma jiru kana irra keettanii gurgurtanii. Garuu yoo haala kanaan waliin hin gahini daa'imni kun qixxaan isaa nadhiin keessaa gadi yaa'ee namoonni daa'ima beeytan ni beeytan kennumatu kenna jechuuf warroonni amantii adda addaa hundi isaanii Oromoo tahan baay'een isaanii naajasatanii bitatanii mee hanga xumuraatitti na laala. Uffanni narra xuraayuun maabiraatii narra dhaawuun manni na jalaa xuraayuun gara alaallee gabbaayuun viidiyoo kana hedduu waliin dadhabe achi ani wanni ani bitadhe tokkoffaa irratti shankoora diimaa mee namoonni gammoojjii meeqa keessantu beeka shankoorri kun ka biyya kamiiti namoonni beeytan ni beeytan as jalatti na warreessaa isiniin jedha. Itti aansuun ammoo boqqollollee bitadhee jira wanni achi bitadhe boqqolloo baay'ee asheetaa miti masnoo irraa ka dhufe boqqollaa fi shankoora daa'ima kana erga akkanatti wal fudhachiise. Isa kana wal fudhachiisuuf namoonni hedduun qixxaa isaa gubbarratti muramee akkasitti taa'usanii gagaa seetan gagaa miti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya daa'ima haaraya akka baheen barana murameedha. Daa'imni kun namoonni hedduun daa'ima akkamiiti gurraacha magala naa hubadha. Daa'imni karaalee hedduu qaba. Tokkoffaa irratti asitti jechuu erga daa'ima san wal fudhachiisee geessee meeshaalee kana hunda isaa ni bite. Namoota 5 kan ajajatan Dubaay jira, Ameerikaan jira, Baaleeroobee jira, Hawaasaan jira, Sirboon jira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya manci natti fakkaate. Amboo gara amboo sanii ijoollee shawaati isaanis ni jirani. Hunda isaa kiiloo isaa bakka tokkotti kiiloo 20 bitee kan garagaratti safaruu ka'eenutu kiiloo 5, eenutu kiiloo 4, kiiloo 3, kiiloo 2, kiiloo 7 hunda isaatu na wajjin bu'a. Kunoo bishaan qulqulluu kana haaraya meeshaan bite kun marti isaatu meeshaalee dhiqame kan amma ittiin hojjadhee reef manatti gadi baase manatti naatti xuraayaa jira ifaallee narra dhaame. Gabbaasee saafaa keessa kaayadhe meeshaalee sanniin erga dhiqee jedhee amma alatti waraabaa jira kallattiidhaan viidiyoon alaa qulqullina qabaa ifaan adda addaa hin jiru gurgiddaan itti dukkanaa'u hin jiru hedduu jechuudha. Wallahi viidiyoo hojjechuuf bakka akkamitti isin himuu danda'a. Yeroo gadi baasu bishaan achitti fayyadamu miizanni kana ni laaltanii akkamitti akka mazzanu xiqqoo qaama na tuqee qamisiillee ofirraa jijjiiree waan meeqa isiniin jedhuu danda'a hojiidha. Hundumaafiyyuu jechuudha yeroo akkanatti ol fuudhu kana waan baay'ee natti ulfaatee fi akka inni nadhiin waliin qoonne namni dhiiran irraa fuudhe sababbiin waliin dhaha qoonnuuf nadhiin isaa akka wal hin tarreef maal jennaaniin daa'imni kun tolola jedhan daa'ima tolola warreen weellistoota akkasuma immoo namoonni hedduun ni beeytani tololli kun jalatti gayyaa osoma ati gubbaan fuutu inni kun jechuudha reef gagaa fakkaata kun akkuma sitti argitan kanatti kiiloo tokkoon irra dhaabee isiniif dhaaba. Tokkoffaa irratti haadha kiiloo 7ti baaldiin kun ka bitamu qarshii 150 baay'ee jabaadha bareedaadha waan biraallee fadamuu ni dandeetti lixiillee waan akka daabboo akkasuma ambaashaa daabboo tokko xixiqqoo difoo yoo hin tahine itti fadamuu ni dandeetti keessattuu daabboo batiraalee ni fuudha. Walumaa galatti kiiloo 9 hanga 10 fuudha yoo guutanii jedhanii ani kan itti safaraa jiru kiiloo 7. Kunoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyya xumura irratti illee isinii hima suuralleen irra isinii dhaaba kiiloon kuni kiiloo 6 irra gaddabarsee jidduu 8 irra wanni godhee fi beekaa akka irra taru barbaadeeti hunda isaatu safaree jechuudha. Tokkodhaan namoonni hunduu warri ajajattan daa'ima keessan laallachuudhaan haala kanaan jechuudha erga safaree geessee jedhee tuni Dubaay meeshaan Dubaay kun baay'ee xiqqoo kaaniin adda sababiin isaa jechuudha waan biyya alaa deemuuf akka ashagamuufis tahee qadaadamuuf illee namaa tolutti. Daa'ima kana haala isin argitan kanaan erga qoodee fixee horboleeyyan kiyya nama hedduu walitti bituun baay'ee namatti tola. Amma fakkeenyaaf achii jechuu akkana odoo bitee dhufee karallee sin dabarsan sii galee deemuun siin taru jechuudha. Akkam isin taftiishatu jira waan ta'eef hundumaafiyyuu jechuudha ani ka gurguraa odoo hin tahin na ergitanii waan isinii bitee fi kunoo tokkoffaa irratti ka Dubaayiiti.
kuma shaniin bitatte kiiloo afurii fi walakkaadha. Ani garuu shanirra godhe kunoo argaa jirtanii sararoota kanaan namoonni kiiloo beeytan kiiloo laaluu dandeettanii namoonni hin beeyne ammoo tuyyuu namallee laalchisuu dandeettanii wanni irra dabarseef kiiloon akka irra taru waan barbaadee fi maallaqni isii irra taree odoo hin tahini bakka tokkotti waan bitee fi nama hundaayyuu ziyaada dhufee jennaan qixxee qoqqoodee fi birrii isaan ni beekanii hangam akka ajajatan kun kiiloo 7 ajajate kun kiiloo 7 8 irratti wanni godhee fi 8 xiqqishuma giraama hanqisee akka kiiloon bizzabxii irra taru barbaadeeti. Inni kun sirboodha kun Dubaay asitti ammoo ka argitan kun Baalee Roobeeti kiiloo 3 fi walakkaadha. Afur irra geessee wanni mazzaneef isallee akkasuma hunda isaa akka hubattan suuraa irratti isinii dhaabaa akkasuma jidduu buusaa isinii fide itti aansuun ammoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Inni kun ammoo tuyyuu kamiyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kan kiiloo 4 fi walakkaati kan Dubaayitti irra deebi'ee maaliif jennaan suuraa irratti sirritti qabu waan barbaadee fi suuraan kaameraan sirritti mul'ifnee naan jedhani. Kanaaf inni kun kiiloo 4 meeshaan isaallee meeshaa furdaadha qadaan isaallee xinnaadha biyya alaa waan deemuu fi asumaan ka Ameerikaallee sin agarsiisa kun ginciin kiiloo 2 ajajatte obboleettiin tiyya Maqdas jennaani kiiloo 2 fi bira wanni godhee fi kun tuqaan isin argitan suni kiiloo 2 fi walakkaadha. Kiiloo 2 fi walakkaa godhee ka isiilee hunda keessanuu jechuudha. Haala amma argitan kanaan as kun hawaasa ollaa kiyya jechuudha. Inshallah ta'ala ka suni burgeeffama. Kunis kinoo kiiloo 2 fi walakkaadha. Hunda isaatu tuqaan sun walakkaa taatu sararri xiqqoo gabaabaa kiiloodha. Kiiloo 3 sararri dheeran 4 irra jiru. Afur jechuudha akka sirritti ifasinii tahuu fi namoonni daa'ima barbaadan dhugarraa daa'ima beeytan daa'ima qulqullina kana qulqulluu kana dhaqqabachuudhaan kun haala kanaan ajajachuudhaan kiiloon tokko hisaaba 909tiin herreegattanii kiiloo meeqa akka barbaadan akkasuma ammoo tuyyuu kunoo baaldii kanatti bakka tokkotti fidee anillee obboleeyyan kee hunda isaanii tuyyuu osoo hin dabarsin qarshii isaaniitiin bitee fi kunoo hin ergameef malee ofii kiyyaattiin gurguranne qadaadee amma hunda isaanii amaanaa torbeetan ofirraa xumuruu barbaada inshallah ta'ala ka Dubaay qofti nabira ture malee hunduun ni jira dhumarratti ka Ameerikaallee ni jira hundi keessanuu namoonni wantoota akkana ajajachuu barbaadanis tahee wantoota biraallee lakkoofsa bilbilaa duwwaa 978 15 WhatsAppidhaan irra caalaa yoo na dubbiftan hedduu isiniif ajaja guutuu danda'a. Namoota hedduudha kan ajajatanii tarii viidiyoo yana mijachuu baate garuu viidiyoo hojjechuun dirqama sababbiin isaa namuu waan ofii argee quufuu barbaada waan taheefi yoo na danda'ame kaasii achi bitullee isiniif viidiyoo godha yoo hin dandeenye ammoo magochuun danda'u kun ka ginciiti waaldi qashtii xiqqoo wayiiti qarshiin isiin ittiin bitamte qarshii 70 akkamii hundi isaatuyyuu meeshaa kanallee hisaaba keessa oolchuudhaan bakka tokkotti waan jedhan beeytanii kan hiruu fi kan hiru ni miidhama kan hiratu ammootuyyu ila akkuma Oromoon jette loomiin dhibbaa nam tokkoof ba'aadha nam dhibbaaf ammootuyyu faaya jedhan isinii galee meeshaan kun amma baaldiin guddichi suni 150 xiqqaan amma kiiloo 3 fuudhu kuni birri 80 anaaf ammootuyyu akkanatti kanallee herreega keessa oolcha meeshaa keessan kan itti godhamu haga kiiloo barbaadaniin waan kiiloo haganaa jedhame garuu fakkeenyaaf kiiloo 5 barbaadan dirqama baaldiin kiiloo 7 bituu fi ka Ameerikaa kana hordoftoota fi kabajamtoota kiyya inni addatti waan ajajatanii fi erga kana bitee kahee na ergatan isinii galee kun torbee tarte bitame kun ammoo tuyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kaleessa kan bitameedha jechuudha na hubattanii miti wiixata kiibxata dheengaddaa kan bitameedha addumatti waan hundaayyuu jechuudha cufanii sababbiin isaa erga namoonni kuwwan ajajatanii jedhanii kan dhufanidha garuu viidiyoo irratti hidhee fi kanaaf isaan kan bitatan kiiloo 8 isaaniifillee kunoo haala kanaan wal fudhachiisaa jira wal fudhachiisii meeshaa qadaada jabaatitti naqiin ergi jedhanii meeshaan aadaallee wanni akka qoriini jira akkasuma immoo tuyyuu cuukkoo yookiin micciirraa yookiin dhangaallee ni jira kaachi deemuu heduu nama tosii deemaa irratti naa kenni jedhanii haala kanaan horaa bulaa subscribe like share ajajadhaa.